Dubbii ani jedhaa kaastu. Wallaahi nama ibsaa lubbuun tiyya tunaa na baatu malee. Kaniyyuu hin himu gaa ilmoo tanaa. Yoo quba qabaatte. Garuu yoom na bira jiraattee quba qabaatte illee hin himu. Akkamitti? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hashama harka fuun hordoftootaa fi kabajamtoota keenya qaqqaali. Koomantii teessanis ilaalumatti hin jira. Intuminii mee akkanuma gaafadhu mee akkanumatti nin gaafadha hin himtu isiin tun nama akka dhagaati. Muraadis naxxaare inni naxxaaruu daran inni haqa qaba. Haqa isaa argee tanuu kan hin dubbadhu. Anaatu duuba ilmoo isaa fuudhee awwaalee isa ibsaati waan akkanaa tana yoo ofirraa dhiste hoo. Akkamitti hin awwaalin ati? Ilmoo isaa ani awwaalle yoo ilmoon tun gaafa gaafa bira yeroo amma jaartiin isaa as baaste yoo as baatellee ta'e yoo na biraa dhabdanoo waan kana dacha amma naan jettan kana na biraa dhabdanoo maal jettan uggasan? Situu yaqiinaa jira mi ragaa jira bara ragaa. Bar ragaa siin jechuutti hin jiru ati kiyyaa dhamaati ati dhamaadha ibsaa dhamaadha wallaahi. Way hanqayoon namni sitti maa oola duuba ati akka ijoolleedha. Duuba Hanqayoon namni sitti maa oola re? Ati amma miilan dhoyfadhetteeti. Miilan dhoyfadhetteeti sila. Miila kam? Yaani Bar waan isin jechuu jiru dhaggeeffadhu gaa. Dorrobaa. Waan ani hin jirin tan. Waan isin Waan ani jiru jira. narraa adda Waan ani baafadhu gaa. jira. Wajji mana kana keessa jirraami. Duuba Wajji mana kana keessa jirraami. jiraannoo. Wajji jirraami Eh. ibsa. Yoo amma miciyyoon tun erga gaa jaartii muraattunis feetu deemteen ilmoo tana feetu gurgurattee feetu gurgurachuu baatte gaafa dadhabde gaafa tagaraa tanaa fi tana wajji guddisuu dadhabde dirqama isiinuu asuma baati. Gaafa san yoo isiin as baate eenyu si bachiiseettaniini yoo isiin gaafa san ani fumaafin deemee dacha kanarra dhaabbadheetii mitii kaniin an deemee jettee yoo isiniif himte hayyee ana hoo maal naan jettan. Ana akkana narra galtanii na cafeeyxanii ana tana yaa'ii na gootanii mashaqaa na keessanii waan na bira hin jirrees bakka hunda na dhaabdanii maal jechuudha? Akka si bira jirtu dhibbaan dhibbatti ni amananu. Ati immoo miila yaada jijjiiruudhaaf miira akka kana ooltu ni amananu. Mukarra koraa gaa duuba maal na gootanii? Yee mukarra koraan jiin baas ilmoo namaa baafte. Sejji nan jimu hanga yoomin sejjiin dubbataa oolu. Woo lallabaan Nam meeqaatu natti aare? Yee lallabaan oliin natti. Inni hayni abbaan raabati bara haqa ifiitiif dubbata. Akkam ta'uu barbaaddeeti? Laal. Isa keessa gadi hin buutuumi? Laal. Amma yoo ilmoo tana aashaa dirqamaan baasisiifna jettan taate wallaahi osoo morma kiyya duubaan na muraniyu hin himu gaa ilmoo tanaa. Yoo quba qabaatte. Garuu yoom na bira jiraattee quba qabaaddellee hin himu. Akkamitti himu? Hin himu. Akkamitti? Maaliif hin himne beektaa? Dacha waan na bira hin jirreef si bira jirtii dhibbaan dhibbatti amannaa amantiin irraa qabaa jettee miree amma afaan kee geefuu baafattee dhibbaan dhibba sanitti itti amaniituma anaa tanaas feetan wanna na geessaa mana hidhaa na geessaa feetan na jeesaa ilmoo tana yoon garuu ani yoo kana bira jiraattu taatellee yoon hanime na agarta ibsaa. An tanuma Aashaan ta fuula Natti kee hin dura. dhaaddatinii an natti hin dhaaddatin. Tanuma Natti fuula hin kee dhaaddatin. dura teessee waa siin jechuu jirtu An tana kabajaanis dhagee. si gaafadhee tolaanis si gaafadhee natti hin dhaaddatin. Yaaboo kabajaa Harka teessan. narraa hin fedhin. Laal kabajaan Harka narraa hin teessan. fedhin. Sagararraa jooytee jirti laal kabajaan teessan. Sagararra. Taa'i. Ibsaa. Afaanis gaa abba namni si dubbate. Namni an Abba quma. namni si dubbate afaanis. Annan dhahin kaa Kabajaanis si duuba. gaafadhee. Maaliif na dhadhooyta ree? Kabajaan naa deebisi. Hoggana kabajaan si gaafadhe kabajaan naa deebisi. Wanti si tuqu jira. Sin tuyneemi. Ibsaa. Sin tuyne bari. Barni ajooytiin jee kabajaan teessanii. Eega ilmoo muraa jettanii narra dhaabbachuu eegaltan. Kabajaan teessan hanqa ammaa maatti ajooytiin jeellaan ajjaa. Akkam jechuudha? Akkam jechuudha? Kabajaa waliin Kabajaan barbaadde qabnaa. jechuudha. Dhaggeeffadhu. Kabajaan barbaadde. Dhaggeeffadhu. Gidaara kanaan akkasitti tuma laala yoo barbaadde. Ana moo. Ee Tumsiiftee na baasisiis sin taate. baasiisee yookaan si ajjeesu ni duutan harkatti. Duus ilmoon san wayii mul'atti. Na harkatti duuta. Ni mul'atti hin jee bara ilmoon Wanni san. si kabajuuf wanni si dhiisuuf hin qabu. Ilmoon san ni mul'atti. Bar yoo nu nan du'e. qarqabdaniir nu qarqabdanii. Qoy. Sheexaana. Ilmoon tun yoo nan du'e ni baati. Feetaa baatu feetaa dhiisu. Kalaas najjeesi Haara gaa. kiyya sirraa bu'uu qofan. Najjeesi haara beekaa duuba. Si duraan Ilmoo si garaa jirtu jechaaf si dhiisaa bara. Si ajjeesu qaataa si Ammaan ajjeesu. hammaama baasa. Yoo Qaataa ani isaa ilmoo tana hammaama baasee sin garsiifne. Ilmoon bartanuma jara gaafa duraatiin na nyaachifte sanii ni irraanfatte. Haa taatu bara. Ammallee akkasumatti ilmoo tantee tana rabbi wataan na haa dabarsu ilmoo tantee tana hin dhalu baanis. Qomarraa hin baasu. Baasa haa baasa. Baasus wanni narraa irratu hin jirtu. Atis wanni sirraa irratu hin jirtu. Ilmoo meeqaan na keessatti hafe? Dhibba meeqaan na keessatti hafe? Anis akkasuma na keessatti hafteera Habiibi. Si ajjeesee silaa gaafa ilmoo sun baate. Si ajjeesee. Yoo ibsaa ani Natti hin dhaaddatin, natti hin dhaaddatin jee, natti hin dhaaddatin, natti hin dhaaddatin, natti hin dhaaddatin, Hay ati daddarba natti hin dhaaddatin, daddarba natti hin dhaaddatin, katti gidaaraan si tumaa dadarbaa dhiisi. Natti hin gidaara dhaaddatin. ammoo. Ee, Hay akkam ta'uu barbaachisetti? waa beekaan jette. Ati aangoo namarra qabaatteeti moo namni kas kabajuuf sababaa kiyyaati. Bar kabaja. Kabajaa san firratti wallaalin. Kabajaa firratti wallaalin. Firratti wallaalin. Jaldeessa. Biyya tana bara ati narraa kafaltee namni na yaa'u. An fisraa kafalee si fiduu baadhoo. Narratti zannattaa duuba. Laal kafaladhee. Narratti zannattaa. Kaam ji'a dhufe. Kaam ji'atiin jiraadha. Akka ani fiin fedhettiin jiraadha. Na fuute malee. Akka isin feete jiraatta ilmoo namaatis ofirra darbitaniiti tetteessanii rahaa gootanii jiraattan isin. Eenyu ilmoo namaa ta'e isiin orruma darbite. Sii fi siidha kaa jaartii isaa. Ilmoo nama kamiiti silaa? Ilmoo biraati. Ilmoo nama kamiiti? Namuma sanuu na garree baraan. Hin hanjamini taa'i. Asirra na jirta. Taa'i. As as Taa'i as. harka nan barbaachisini ulee feetame. Kabajaan dursii qabus dhabeeti. Jaalalaan dursii qabus dhabee isin hundi keessantu dhaggeeffadhu haasaan irraa fudhadhu laal wanni dhugaa akkatti sin sokkoreessini. Isin hundi keessan kabajaa teessanii wajjin asirra na geessanii jirtan waan ta'eef faca'u jirti fixxeerra jirti haa facaatu waluma baasuudha bas. Maalis? Kabajaa. Kabajaas jaalalaas waa hundumaa. Namni nu jaaladha isin hin jiru. Dhaggeeffadhu Amma isinuu silaa nu jaalachuu baattan ilmoo namaa fuutanii morma darbitanii maal hin ta'u. Namni yoo nama jibbe ilmoo namaa lafa kaayeti ilmoo osoo garatti namarraa fudhanne ilmoo namaa taala jirtus lafa kaaye deema karaa deema. Isintu bara kijiba dhagaa Osoo afaaniin natti hin dubbatin osoo afaaniin. Laal. Na jala hin dubbatinan. Kijiba Na jala hin dhagaa dubbatin fakkaatu. jee. Dhugaa Na jala hin dubbatin jee. Na jala hin dubbatin. Funyaan baana qabde. Na jala hin dubbatinaa. Na jala hin dubbatin. Na jala hin dubbatin hoggana si wajjin dubbata. Laal laal. Na jala hin dubbatinii. Waan dubbattu akka hin qabdati. Ibsa. Waan takka dubbattu akka hin qabdu. Mi'a mi'attiin qaba. Takka Mi'a dubbattu. mi'atti. Mee maali wanni itti dubbattu? Wanni na Nama itti dubbadhu. akkam dubbatte? Wallaahi ani hanqa kiyyatti namaa mi dhibbaan dhibbattiin nama laal. Maasha. Siifin hima. Dhibbaan dhibbatti. Siifin hima. Naan himin. Taa'i. Atuu narraa fudhachuu diddee? Taa'i. Hin naan himin. Taa'i ani si akkam beeku akka ati akka gabraatii ulee malee siin taatu mire. Uleenis wajjin hin deema gattaa'e. Uleedhaan amman dura. Haa, uleedhaanis wajjin hin deema. Qoy qoy amman dura uleedhaan na cafeete. Uleenis Sisteessa. wallaahi ani calsin godhaa sin fannisan. Asitti sin fannisin mana kana keessatti. Haay. Wallaahi goggoytuu as keessaa sin fuudhin. Beekaan jettu gaa. Na Oggo namni fannisuu si deemtaa? dubbate. Hiji. Arabaan na sobuu deemtaa? Arabaa ijatti ganan si kaa'u. Alatti moo? An si fannisa. Si fannisuu wallaalle. Na fannistaa bar. Duuba namni ati fannistee kijiba Us afaaniin. kijiba keessaa Us. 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 namni ati kijiba keessaa baastu eessa jiru? Us. Us hin jedhu. Himi haa ilmoo. Hin himu. Himi. Abadan. Taayi ni himta. Abadan. Himi haa. Abadan. Abadan. Ni himta himi. Abadan. Wallahi nama ibsaa lubbuun tiyya tunaa na baatu malee. Taayi sin rarraasa. Feetu na rarraasi feetu dhiisi abadan jaarti ilmoo muraa yoo na bira hin jiraannetti dirqama na baasisiisuun inuma hin danda'amu beeku. Himi ilmoo namaa. Ate. Ibsa. Anarra akka jilbiifatte. Wayyaa anaa kun akka. Anarra akka jilbiifatte. Himi haa. Himi haa. Hin himu. Himi. Hin himu. Himi ilmoo namaa. Hin himu. Dhibbaan dhibba yoo jiraatte illee hin himu ibsa. Ni himta ayyee. Hin himu. Akka mataa kana si dhoosa. Wallaahi. Wallaahi. Eenyu dhooyte mataadhaan? Himi ilmoo namaa. Hin himu. Hin himu. Hin himu. Hin himu. Himi. Hin himu. Himi. Hin himu. Himi hin jedhu. Himi. Way. Hin himu ibsa. Himi. Hin himu. Hin himu na dhiisi way. Afaan Oromoo beeku sanyii. Facaaftee Himi himi ilmoo namaa. amma na himsisiisuu dhagaa. Sin himsiisisu. Sin himsiisu. Sin himsiisisu. Ana Sin himsiisisu. himsisiista, habiibi. Sin himsiisisu. Sin himsiisisu. Onu himsisiista ibsa. Sin himsiisisu. Sin himsiisisu. Anatti himsisiista. Ana himsisiista. Amma gaa amma tiyyaas hanqana tumte sani. Ni tureera. Ana gaa kun Ni tureera. hin hiiku. Hiiki. Hiiku. Ati ana akkasitti tuutee ibsa. Ana akkasitti tuutee. Narra hiiki. Ana akkasitti tuutee. Taayi sin cabsa taayi. Ayyaa. Taayi sin cabsa. Wayyoo rabbi ayyoo. If kabaji. If kabaji. Ana akkasitti tuutee ibsa. Kabaji. If kabaji. If kabaji. Anaa mi. If kabaji. Ani ah. Gurru yaa. Fidiya. Fidiya ilmoo namaa. Fidiya. Fidiya. Fidi. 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 Fidi ilmoo namaa. Fidi ilmoo namaa kabajaan. Fidi. Fidi ilmoo namaa. Fidi. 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 Ilmoo namaa baasi. Taayi sin cafaqa. Ibsaa yoo nan ilmoo san baase. Rabbumaa jechaa miijoo sanaa bilbila na jalaa kaastu. Hey, if kabaji qaba. If kabaji. If kabaji. If kabaji. Hin dhaabbatin. Natti hin dhaabbatin. Dureenuu Natti hin dhaabbatin. kabajaa fi nusee si jala ta'a malee. Ciniin barbaaddate. Yoon asii ciniinne akkuuf jiraattama ibsa. Simarraa hin kafaladha dhibbaan dhibbatti. Natti rarra'e ni tuuta. Ibsa. Ni tuuta natti rarra'e. Nin du'ee. Ni maattu. Natti rarra'e. Anis numaan du'a. Natti rarra'e ni jira. Natti rarra'e. Bakkaan ani irraa dhufee fi dhaloota kiyya wayi beekta. Natti rarra'e. Natti rarra'e. Na gaddisi harka. Harka na gaddisi. Wayyoo. Sin caccabsa ta'e. Sin caccabsa ta'e. Dhadhiis haa onnatee narratti hin laallatini. Baasi ilmoo namaa. Hin baasu. Taa'i. Ibsaa hankaati na cafeette san daa'imni san daa'imaami. Yoon jaartii muraa bakka isiin jirtu ajjadhee baasee ani ilmoo san irraa kafalachuu baadhe. Hin dhaaddatin. Hin dhaaddatin. Ani maal kutee si ibsaa. Ilmootti hin dhaaddatin foolette. Ilmootti hin dhaaddatin. Ilmootti hin dhaaddatin. Inumaa boksiin na cafee dhiira nasiiti. Qalaasaa kana amma takka si cabsa. Ibsaa na gadhiisi.